Qalama goggogaa kanarraa barumsa xiqqaa takka isiniif qabee dhiyaadhee jira. Qalama goggogaa kana yoo agarre akka itti tolfame gubbaa kana mukarraa tolchan, qalama adda addaatiin bareechanii keessa isaa immoo liid kaayan. Irra guddaa qalama faayidaa guddaa qabu keessa kana. Gubbaan kun bareedinumaaf. Nutis gizeen uumamnu gubbaa keenya bareeffamne uumamne tolfamne, keessa keenya garuu wanni jiru faayidaa guddaa qabu waan keessa keenya jiru. Qalama kana akkana gizee agartan keessa waan jiru san yoo hin baane faayidaa takkan oolu jechuudha. Akkana bareedee hafa jechuudha. Keessa waan jiru san baasuuf maal barbaachisa? Waan ittiin qashiran jechuudha. Qashiramuu qaba akkana. Solloqee mukni gubbaa waan keessaa ba'uu qaba. Solloqee akkanatti hoggumee shirgootee shirgootee solleessitee muka gubbaa kana irraa baastee achi booda harkattee jechuudha. Qalama goggogaa keessaa san. Yoo mukni gubbaa kun irraa hin baane faayidaa hin qabu jechuudha. Amma gizee mukni gubbaa kun akkan irraa solloqee bahee kun faayidaa guddaa kan kana jechuudha. Nu keessaas akkasuma. Nu keessa waan uumaa takkaa jira, kannaa takkaa jira, ka wajjiin uumamnu. Kannaa san baasuuf rakkina adda addaa keessa dabaruu qabna. Bu'aa ba'ii adda addaa keessa dabaruu qabna. San maal jaama? Qashiiraa. Jiruun nu qashiiru jirti. Jiruun hagam takka rakkina ba'attaa si qashiiru jirti. Jiruun hagam takka kaayyoo san bakkaan geessaa gufuu adda addaas dura darbitee si qashiirti. Qashiiramtee yoo baate keessaa yoo baaste malee waan uumamteef san baastee yookaan waan gaarii takka addunyaa irratti hojjechuu dandeessa. Barumsa takkaffaa. Barumsa lammadaa qalama goggogaa kanarraa nuuf kennu, nuti ilma namaati. Hogguu waan takka daleenu dogoggorra. Qalama kanaan gizee katabnu halaxa faa malla. Waa qubee irraanfatuu malla. Qubee irra hucciisuu faa malla. Dubbachiistuu waa hedduu wal bira dabarsuu malla. Saniif maal godhan gizee qalama kana uuman? Gubbarratti haayixuu haayan. Hogguu halaxa goote. Dogoggora keessa seente kanaas si jira hin yaaddawini, kanaan haqii sirreeffadhu jedhan. Jireenya keessa akkasuma jechuudha. Balleessuu malla, waa balleessuu malla, fashaluu malla, bakka takkatti miidhamuu malla, nama wajji wal dhabuu malla. Halaxni hin uumamnu jechuun ilma namaa taanee dogoggorri waan jiraati. Carraa garuu rabbi nuu kennee jira. Borus sirreeffachuu dogoggora keenya. Carraa rabbiin nuu kennee jira. Iftaan waan dogoggora kalee daleene san borus sirreessuu. Waan irraanta nama badii goone ofii gaafachuu, dhiifama gaafachuun hayxuu jaama jechuudha. Barumsa sadaffaa qalama kanarraa harka. Qalama kana dingata yoo nu harka cabe, cabema fakkeenyaaf kasaara jechuudha. Darbine jechuudha. Qalama reefu fayyaa san cabe nu harkatti. Cabe khalaas. Fashallee jechuudha. Darbuu qabna qalama kana. Faayidaa hin oolu yoo qalamni kun cabe nu harkatti. Ni oola faayidarra. Inumaa akka habba lama ta'a jechuudha. Akkamitti innaan ammaas garagalchinee bakka cabe saniin yoo qashiirre, yoo qashiirre irraa solleessine muka gubbaa san maal ta'a jechuudha. Bakka kanaa haa katabnu dhufaa jechuudha. Ammaas katabnu bakka kanaa hodhannu. Jireenya keessattis akkasuma yoo kufte, fatanaa haa ta'u, qormaata haa ta'u, wanta hariiroo haa taatu, yoo fashalte hariiroo takka irratti kasaare namummarraa beettee abdii muratin, lafaa ka'i. Carraa biraa jira. Lafaa ka'i. Filannaa biraa jira. Lafaa ka'i, socho'i, jireenya kee sirreessi. Tanaan isin dhaamuu fedha. Bakkuma beerumsa qalama kanarraa isin biraan gahuu fedhu ittiin dalagatuuf yaalii godha. Galatooma.